Maqaa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti in amannaa. Ameen. Hordoftoonni Yididiyaa YouTube kan taatan biyya alaas ta'e biyya keessa teessanii sagalee kana hordofaatti kan jirtan bakka jirtanitti nageenyi waaqayyoodhaa isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu, akkamiin yoo nageessani, alaamanni waatiidhaaf maatiin akkam nagumaayi. Galata waaqayyoo an nagaa kooti, fayyaa kooti. Har'a mata duree tokko qabadheetan golaa YouTube Yididiyaa keessa kan jirtan yookiis maatii YouTube Yididiyaa kan taatanidhaa fi dhaamsa yookaan immoo gorsa tokko qabadheetan gara keessanitti dhufeetan jira. Innis mata dureen isaa share godhaa kan jedhudha. Egaa ijoo dubbii kootiiti share godhaa kan jedhu kuni. Kanaaf aga xumuraatti akkana wajjin taatan maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. Tariigaa haalli bakka itti viidiyoo kana waraabaatti jiru sagaleewwan garaa garaa seenuutii danda'u. Kanaaf dursa asumaan na of kalchaan isiniin jira. Gara dhimma ijoo dubbii kootiitti otoon hin dhufin duraan dursaa faaruu kanaan dura bara 2007 keessa faaruu hojjetame namoota hundumaa birallee faaruu hin geenyetu jira. Faaruu sana keessaatii faaruu tokkicha faarfachuudhaatiin isinis bakka jirtan teessanii waliin faarfanneetu gara dhimma ijoo kootiitti seenaa. Innis nan barsiisa waa'ee kee, nan labsa wangeela kee, iccitii waaqummaa kee kan jedhudha. Faarfachuudhaaf Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkotti in amannaa. Maqaa Sillaaseetiin faarfinu. Nan barsiisa waa'ee kee, nan labsa wangeela kee, iccitii waaqummaa kee. Nan barsiisa waa'ee kee, nan labsa wangeela kee, iccitii waaqummaa kee. Nan barsiisa waa'ee kee, nan labsa wangeela kee, iccitii waaqummaa kee. Nan barsiisa waa'ee kee, nan labsa wangeela kee, iccitii waaqummaa kee. Dachaa gad bu'een tulluu qaari'aa saba siin beekneen wangeela gahaa. Gooftaa waa'een kee maaliif dhokfamaa? Irratti du'ee tan wareegamaa, irratti du'ee tan wareegamaa. Nan barsiisa waa'ee kee, nan labsa wangeela kee, iccitii waaqummaa kee. Nan barsiisa waa'ee kee, nan labsa wangeela kee, iccitii abbummaa kee. Hunduu waa'ee kee bari'aa hubatu, Yesus Waaqa jedhaa fudhatu. Anaaf kun gatii hojii kootiiti, tajaajila koo urgeessi ati. Tajaajila koo urgeessi ati. Nan barsiisa waa'ee kee, nan labsa wangeela kee, iccitii waaqummaa kee. Nan barsiisa waa'ee kee, nan labsa wangeela kee, iccitii mootummaa kee. Na wajjin ta'ii nan dhiisin qofaa, hangaan ga'utti handaara lafaa. Akka an gufanneef tajaajilli koo, fiixaana bahuu malee deemsi koo, fiixaana bahuu malee deemsi koo. Nan barsiisa waa'ee kee, nan labsa wangeela kee, iccitii waaqummaa kee. Nan barsiisa waa'ee kee, nan labsa wangeela kee,
ichiti abbummaa kee na wajjin ta'ii nanni sin qofaa hangaan gahutti handaara lafaa akka hin gufanneef tajaajilli koo fiixaana bahuu malee deemsi koo fiixaana bahuu malee deemsi koo nan barsiisaa waa'ee kee nan labsa wangeela kee iccitii waaqummaa kee nan barsiisaa waa'ee kee nan labsa wangeela kee iccitii waaqummaa kee nan barsiisaa waa'ee kee nan labsa wangeela kee iccitii waaqummaa kee nan barsiisaa waa'ee kee nan labsa wangeela kee iccitii mootummaa kee. Ameen. Abbaa faaruu kanaa kan ta'e maqaan waaqayyo keenya fayyisaan keenya ilmi waaqayyo ilmi durree Maariyaam Kiristoos Yesuus maqaan isaa kan galateeffameetiif kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Egaa hordoftoonni kiyya biyya alaas ta'e biyya keessa teessanii kan hordofaatti jirtan kun kallattii toora ididiyaa yuutuubiitii ididiyaa yuutuub egaa akkuma beektan kanaan dura barnoota akkasuma faarulee garaagaraa qabatee gara keessanitti dabarsaatiin ture. Kanaaf egaa gola yookiis ididiyaa yuutuubii kanaaf maatii kan taatan hundumti keessaniyyuu barnoota asiin faaruu asirraan darbu mara akka jaallattanii jirtan egaa abdii guddaan isinirraatii qaba. yuutuubii kanaatiif keessummaa kan taatan egaa oluma seenuudhaatiin subscribe kan jettu tuqxanii gara maatii ididiyaa yuutuubiitti akka dabalamtan kabajaanan isin gaafadha. Egaa haasaa isinittiin baay'isuutii har'a dhimmi ijoo kootii share godhaa kan jirtudha. Mata duree kana qabadheetanidha jecha ijoo kootiiti. Egaa akkuma isin beektan biyya keessas ta'e biyya alaa kan jirtan toora Facebookis haa ta'uuti bilbila harkatti qabattanii jirtan irraalleetiin haa ta'uuti kallattii garaagaraatiin Telegrama, Imo akkasuma Facebookii, WhatsAppii wantoota garaagaraatiin miiseejiin garaagaraa gara keessanitti ni dhufa. Dhufaatiin ture baay'een keessan gara keessanitti ergameera. Kaan immoo ganaasichis isinitti ergamuudhaaf jedha. Utuu beektanis utuu hin beekin ta'uu mala namoonni gara namaatti ergitanis baay'een keessan ni jira jechaadha. Kanaaf wantoota kanaatiif hubannaa akka nuu ta'uudhaatiif dubbii sagalee waaqayyoodhaa wajjin wal qabsiisnee kitaabni qulqulluu irraati hubannaan keenya maal fakkaata akkaataan deemsa keenya akkaataan hubannaa keenya kan jedhuudhaatifidha gara keessan kan dhufe. Kunis maali yoo jenne sagalee waraabuudhaatiin namoonni baay'een barnoota ortodoksii tawaahidoo kan ta'e irraatiin faallaa kan ta'e barnoota ganumsaa kan dabarsaatti jiran namoonni baay'een isaanii jiru jechaadha. Barnoonni kunis maalidha kan jedhuudhaaf tarii namoonni baay'een gaaffii isinitti ta'e maalidha jettanii dhiphataatti jirtu ta'uudha mala. Akka carraa karaa miiseejii keessaniitiin ati yoo kiristaana taate dhuguma yoo maaramiin jaallatte dhuguma yoo kiristoosiin jaallatte hiriyoota kee nama 13 fi ergii jedhameetiin gara keessanitti ergaan ergamu tokko ni jira gara koottis illee ergamee jira jechaadha. Kanaaf namoonni anatti illee ergitanis yoo ta'e tarii nama biraattis kan ergitan kan isinitti ergamee jirus hubannoo kanarraati akkasin fudhattaniidhaafidha. Ergaa kana gara keessanitti dabarsaa kanan jiru jechaadha. Kanaaf sagaleen namoonni share waliif taasisaatti kan jiran jechaadha. Egaa qabiyyeen isaa raajii Kiristoos dubartii tokkootiif raawwate kan jedhudha. Qabiyyeen amma keessumattuu yeroo ammaa kan miiseejii garaagaraatiin dhufaatti jiru ijoon sagaleen ergamaatti jiru sun raajii Yesuus Kiristoos dubartii tokkoof raawwate abjuudhaan itti mul'ate abjuudhaan agarteetu wantoota akkasiidha of keessaa kan inni qabu. Egaa ergaan kun maal qaba isa jedhuudhaafidha. Kiristaanonni baay'een isaanii waan kanaan kan isaan dogoggoraatti jiran jechu kun yookiis raajiin dubbatamaatti jiru kun
kan miiseejiidhaan gara keenyatti seenaa jiru kun dhugaan isaa hagamidha. Barnoota amantaa Ortodoksii Tawaahidoodhaa wajjin kan deemudha isa jedhu akka hubannuudhaafidha. Gara keessanitti irraa kanan karaa YouTube kanaatiin kanan dhufe jechaadha. Kanaaf dogoggora guddaadhaaf barsiifata ormaa kan ta'e of keessaa kan qabudha jechaadha wanti kun. Barnoonni kun barnoota ormaati malee barnoota amantaa mana amantaa keenyaa miti. Barnoota keessummaadha maleessa barnoota manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo abbootiin keenya kanaan dura nu gorsaatti turan miti jechaadha. Gonkumaa jala muree kanan isinitti himu jechaadha. Kanaaf egaa maali wanti kun maqaa dubroo maaramiin qaba, maqaa Yesuusiin qaba waan ta'eedhaaf akkamittiin barnoota keessummaa ta'e jettanii tarii gaaffii kan isinitti ta'u jiraachuudha mala. Kanaaf wantoota baay'eedhaan ibsuu dandeenya garuu an gabaabsee akka isiniif galuu danda'u akka isin hubattaniidhaaf wantoota muraasa tokko isinii kaasetan waliin ilaalla jechaadha. Kunis tokkoffaa irratti amala waaqayyoo kan hin taane akka amala waaqayyootti kan ibsudha. Amala waaqayyoo kan hin taane akka wanta amala waaqayyoo ta'etti wanta ibsudha. Sagaleen kun yookiis ergaan miiseejiidhaan sagaleedhaan yookiis voice kan jedhamu kan gara keenyatti ergamu jechaadha. Kunis maal jedha gaafa dubbatamu akka waan gooftaa Yesuus Kiristoos dubbataa jiruttidha. Sagaleen kun kan inni ergamu akka wanta Kiristoos Yesuus ofii isaa dubbataa jirutti. Gaafa kanammoo maal jedhama yoo dhaggeeffattaniittu gara keessanitti dhufeera yoo ta'eedhaaf jecha akkas jedhutu of keessaati jira. Dhiifama sin jeeqe miti ani gooftaadha kan jedhu of keessaati qaba. Waaqayyo sagalee isaatiin eenyuudhaanidha sagaleen isaa dubbatame kan nama jeeqee beeku. Waaqayyo immoo sirumattiyyuu immoo kan dubbatu nama jeequudhaaf miti jecha. Kanaaf sin jeeqe miti. Waaqni dhiifama gaafatu uumama gaddeebi'uudhaan anaaf isiniin ergaa nutti ergee raajii hojjetame kana dubartii kanaaf raajii hojjete kanaatiin ergaa isaa kana waan hojjete raajii isaa kana ajaa'iba isaa kana anaaf isinitti ergee anaaf isin immoo akka nuti hin jeeqamneedhaaf dhiifama kan nu gaafatu kun waaqayyo isa kamidha jettanii yaaddu. Waaqayyo Waaqni keenya ajaa'iba haganan jedhamne ajaa'iba du'aa kaasaa tureera. Alaazaariin boolla awwaalcha guyyaa 4 boolla keessaatii isa kaasee ture. Eenyuun dhiifama gaafatee jira Kiristoos. Kanaaf wanti kun asirratti wanti nuti hubachuudhaa qabnu Kiristoos Waaqa dhiifama nu gaafatudha moo nuti dhiifama isa gaafata saba Waaqayyo. Mee hubadha Waaqni anaaf isin itti amannu Kiristoos Yesuus ilmi Waaqayyo ilmi durbee Maariyaam. Waaqa dhiifama nu gaafatu miti maal taatan saba Waaqayyo. Anaaf isintu dhiifama isa gaafata malee inni akkamittiin sin jeeqee jedhee anaan dhiifama na gaafata. Akkamittiin Waaqayyo inni nuti itti amannu Waaqa keenya gooftaa keenya fayyisaa keenya inni nuti ittiin jennu akkamittiin miiseejii ergeesiin dhiifama naa godhisiin jedhee si gaafata. Sin jeeqee akkamittiin sin jedhe. Kanaaf baay'ee dogoggoraatti jirra. Kanaaf nuti immoo wanta kana hubachuun nurra jiraata saba Waaqayyo malee wanta barnoota ormaa ta'eetiin dogoggoruun nurra jiraatu. Kun gonkumaayyuu barnoota mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo miti. Egaa YouTube kana keessa tarii amantaa kan biraa kan hordofu egaa keessa jiraachuudhaa mala haa ta'u iyyuutiin malee kamiin iyyuu ta'e kam egaa ididaa YouTubein akkuma maqaa isaatii kana waan gaarii ta'e Waaqayyo biratti waan gaarii ta'edha wanti dubbatamu waan gadhiifamu wanti karaa toora gola yookiis ididaa YouTubeetiin jechaadha. Kanaaf iyyuu amantaa Ortodoksii Tawaahidoo kan hordoftan marti keessan iyyuu biyya keessas ta'e biyya alaa kan teessan ergaawwan karaa miiseejiitiin isinitti ergamu kun ergaa yookiis barnoota keenyarraatiin adda kan ta'e barnoota keessummaa akka inni ta'e isin hubachiisuudha. Kanan gara keessanitti har'a dhufe jechaadha. Waaqayyo Waaqni keenya gaa Waaqa dhiifama gaafatu otoo hin taane Waaqa nuti dhiifama isa gaafannu ta'uusaa akka beektan asumaan isinitti himuun barbaada. Inni lammaffaa irratti wanta isin hubachiisuu barbaadu wangeela kan faallessudha bakka. Jechi kun walumaa galatti wangeela ni faallessa. Wangeelaa wajjiniin hin deemu. Maal akkamitti wangeela faallessaa jettanii tarii gaafachuu dandeessu. Deebiin isaas kunootti. Miiseejiin nuuf ergamu kun egaa
waa'een dubartii kanaa wajjin wal qabatee Kiristoos dubartii kanaaf waan raajii hojjetee fi waan jedhamu itti mul'atee kana godhe wanti jedhamee gara keenyatti ergamu kuni ergaa sana keessatti yoo dhaggeeffattanitti yoo taatan egaa warri dhaggeeffattan warri isin ergame ni hubattu jedhee tayyaada. Maal jedha? Namoota 13 sheer godhii jedha. Namoota 13 sheer yoo goote akkanasiif ta'a kanatu siif raawwatamaa jedha. Nama 13 yoo ergite hiriyaa kee 13 yoo anis hiriyaa keeti kan namootatti jaallattu keessa an tokkodha yoo ta'e anaafis naa ergi daqiiqaa tokko tun turiin waan kana yoo raawwatte waaqayyo kana sii godhaa waaqayyo kana sii raawwata jedhame wanta dubbatamudha. Yaada dhugaarraa kan fagaateedhaaf wangeelas kan faallessu kanan jedheef isa kanaafidha jechaadha. Kunis egaa wangeelli Maatiwwaan boqonnaa 6 lakkoofsi 33 akkas jedha. Wangeela Maatiwwaan boqonnaa 6 lakkoofsi 33 irratti mootummaa waaqayyoodhaaf yaada kan biroo isiniif dabalama jedhe maleessa waa'ee biyya lafaa yaada'aa hin jedhu. Waa'een kun garuu waaqayyo kana siif hojjeta, waaqayyo immoo kana siif raawwata jedhamee nama 13 yoo ergite waaqayyo kana sii godha. Waaqayyo kana sii raawwata. Kun dhugumatti dubbachuudhaaf yoo ta'e wangeela keenya kan faallessudha jecha. Ergaa nama 10 waan gaarii hojjetta taate jennaan waan gaariidha. Waa'ee Kiristoosii lallabda, waa'ee isaa dhugaa baata ta'e jennaan namni 13 maali? Nama 13 mitiiti isa gararraatti nama 13 iyyuu erguu dandeessa. Haa ta'u malee waaqayyo amma waa tokko sii gochuu yoo barbaade ati gaarummaa yoo qabaatte waan gaarii yoo hojjette waaqayyo nama 13 miti nama tokkoof iyyuu yoo gorsite yoo barsiiste ko waaqayyo wanta inni siif raawwanne hin jiru. Haa ta'u malee waaqayyo kan sii raawwatu garuu waan addunyaa kana jireenya kee keessatti wanta siif ta'u daqiiqaa tokko gidduutti agarta. Namni waan akkasii sheer godhee jennaan battala gidduutti hojiin isaa dabalame hojiin isaa guddate miindaan isaanii guddate. Waaqayyo waaqni nuti waaqessinu waaqa birriidha, waaqa aangooti. Waaqa qabeenya biyya lafaa kanaa miti kan nuti waaqessaatti jirru. Dogoggoriinaa saboottan waaqayyo sagalee kana kan dhagaatti jirtan hundumti keessaniyyuu kan hordofaatti jirtan dhuguma dhugaa waaqayyoon isiniin jedha kun wanta waaqayyoodhaa wajjin wal nama lolchisu. Nuti waaqayyoon birriidhaaf jennee isa jaallanne birriidhaaf jenneeti kan isa hordofaatti jiru kan isa faana bu'aa jirru. Kanaafiyyuu akka warra Fariisotaa garaa isaaniif jedhanii isa faana bu'anii hin ta'inaa. Wanti kun dogoggora guddaa qaba jechaadha. Waaqayyoon jireenya biyya lafaatiin miti kan inni nu kaadhimatee jiru. Jireenya isa hin dabarre jireenya bara baraatiifidha kan nuti isa faana buunee jirru malee. Waaqayyo jireenya bara baraa sii kennaatu jedhamellee waa tokko. Miindaa kee dabalama. Taayitaa kee aangoo keetu sii guddata. Kanaaf saba waaqayyo haasaa kana baay'ee isinitti dheeressaatti hin jiran natti fakkaata. Na of kolchaati. Inni sadaffaatti isinii darba. Wantoota sheer godhi nama 13f wanta sii ta'u galgala kana agarta isa jedhu kanaaf egaa sadaffaa irratti wanti kun wanta mana amantaa keenya faallessuudha. Barnoota mana amantaa keenyaadha. Barnoota keessummaati kanan isiniin jedheef inni sadaffaan kunoo kanadha. Tsoomii kadhadhuu utuu jedheetii wanta tokkodha. Tsoomii kadhadhuu utuu jedhee wanta tokkodha. Garuu kun raawwatee iyyuu barumsa gooftaa keenya barsiise duukaa kan hin deemne kan faallessuudha. Maaliifan isiniin jedhe wangeela Maatiwwaan boqonnaa 26 lakkoofsa 41 gubbaa irrattitu jecha wayiitu jira. Achirratti kan barraa'e kun gara qormaataatti akka hin galleedhaaf jabaadhaatii kadhadhaa nuun jedha. Wangeela Maatiwwaan boqonnaa 26 lakkoofsa 41 gara qorumsaatti akka hin galleef jabaadhaatii kadhadhaa. Wangeelli kanadha kan inni nutti himu. Kanarraan kan hafe wangeela kanaaf egaa ergaan kun kiristaanota burjaajessuudhaaf kan qophaa'e ta'uusaa hubachuun barbaachisaa jechaadha. Maatii kiristaanaa kan sagalee kana hordofaatti jirtan hundumti keessaniyyuu qormaata akka nutti hin dhufneedhaaf qormaata jalaa ba'uudhaaf kadhachuudha malee saba waaqayyoo ergaa kana nama 13f sheer goonee miti kan nuti qorumsa jalaa ba'uu dandeenyu jechaadha. Qorumsa jalaati sheer gochuudhaan qorumsa jalaati baamatu ta'e silaammaa maal nama 13 nama miliyoona 13f iyyuu sheer goonee fi mootummaa isaan galluu reesila akkasiin miti dubbiin saba waaqayyoo kun kiristaanota burjaajessuudhaafidha. Maal jenna maqaa Kiristoosiin dhaaniit maqaa dooree Maariyaam keessatti dubbataniit
nu dogoggorsiisuu barbaadu jechaadha. Isa kana immoo baay'een keessan ni beektu. Namoonni baay'een isaanii mana amantaa Ortodoksii keessa ta'anii faaruu maqaa Maariyaamiitiin faarfatanii hoolaa fakkaatanii keessa isaanii yeeyyii kan ta'e namoonni baay'een mana amantaa keenya keessaatii kan bahanii jiran hedduun isaanii jiru. Faaruu isaanii gaafa ilaaltan kan eenyuti? Kan Maariyaamii qaba, kan ergamootaa qaba. Garuu kan Maariyaamii sana kan ergamootaa keessatti kan arrabsudha. Jecha isaa yoo ilaaltanitti ta'e. Waa biraa keessa hin galuuti. Ergaan meeseejiidhaan gara keenyatti ergamu kunis ergaa dogoggoraa akka inni ta'e akka isin hubattaniidhaafidha. Saba Waaqayyoo afuraffaa irratti ergaa tokko isiniif ragaa tokko isinii kennitan egaa ergaa kiyya goolaba. Afuraffaa irratti ergaa kana nama 13dhaaf dabarsii jireenya kee irratti jijjiiramatu ta'a jedhee kan dubbatu kun ija hafuuraatiin yoo ilaalle jireenyi keenyi kan inni jijjiiramu qalbii jijjiirrannee fooniif dhiiga Waaqayyoo fudhanneeti. Jireenyi dhala namaa jijjiiramuu kan danda'u. Malee ergaa kana sheer goonee miti. Hin dogoggoriina. Kanaaf sagalee kana dhagaatti kan jirtan jireenyi keenya akka jijjiiramu kan barbaannu yoo ta'e. Jireenya jijjiiramaa yoo barbaanne, Kiristoosii wajjin jiraachuu yoo barbaanne, Waaqayyo akka inni wajjin hin jiraatuudhaaf qalbii keenya jijjiirrannee foon isaa kabajamaaf dhiiga isaa qulqulluu fudhachuudhaatiin jireenyi keenya jijjiiramuu danda'a. Kanarraan kan hafe ergaa warra keessummootaa kanarraati akka of eegdaniin barbaada. Kanaaf egaa waan kana sheer gootee fi dhiisteedhaaf kan ta'u wanti tokko illee hin jiru. Dogoggora kanarraati wagaa Waaqayyoo nu haa eegu. Egaa na of kalcha akka carraa egaa waa'ee biyya keenyaa ni beektu. Ifaan yookiis egaa ibsaan badeetiin jira. Asumarraatiin egaa tarii qulqullina qabaachuu dhiisuu danda'a waan ta'eedhaatiif xumureetiin jira. Namoonni baay'een baay'ina laayikiidhaaf sheerii kana ilaalanii si eebbisu. Abrahaam kan eebbifame egaa amantaadhaanidha. Namni baay'een laayikii ati goote kanaan sheerii ati goote kana ilaalaniit namoonni si eebbisu jedhaniiti egaa waa baay'eedha kan isaan dubbatanii. Egaa kana namoonni ergaan kun gara keessanitti dhufe egaa sirriitti isinii gala dhaggeeffattaniitti hodheetan yaada. Kanaaf warroonni kanaan dura wanta kana dhaggeeffachuudhaatiin utuu hin beekin dogoggoraa jirtanis hubannaa akka qabaattaniifidha. Warroonni namatti ergitanis jiru. Waan godhi waan jedhame kanaatiif namoonni kana godhanii baay'een jiru waan ta'eef kana egaa hubannaa Waaqayyo nuuf haa laatu. Egaa barnooti kun barnoota mana amantaa keenya kan gitu miti. Barnoota keessummaadha waan ta'eef barnoota keessummaa kanarraati akka of eeggattan. Sheer godhi kan jedhu kana egaa wanti sheer goonu waan baay'eetu jira saba Waaqayyo. Anaan immoo wanti na ajaa'ibe keessatti barnoota waa'ee mana amantaa keenya barnoota barsiifamu. Facebook yaa ta'u wantoota garaagaraa amma fakkeenyaaf YouTube kanarraatiin barnoota garaagaraatu darbaatti jira. Kana qofa otoo hin taane barnooti hedduun ijoolleen Ortodoksii tawaahidoo baay'een isaanii barnoota mana amantaa eeggate hedduu isaa barsiisaa jiru. Hedduun isaanii jecha kan akka dhangaa lubbuu kan akka YouTube sanbeetuubii hedduun isaanii jecha. Kanaaf barnoota kana sheeriyyuu walii godhaatti jiru. Garuu jechittii kanaan wanta sagaleen isaanii waa qaba ta'uu naaf hin galu naaf. Sheer godhedhama ammuma meeseejii nama 13 dhamee nama 300 iyyuu hiru ta'ee isaan hangalu. Kanaafiyyuu egaa hordoftoonni kiyya wanta sheer goonuu qabnullee beekuun irra jiraata. Waan gochuudhaa qabnuuf waan gochuudhaa hin qabne adda baafannee beekuun irra jiraata. Sagaleen kun eessaa dhufe? Ergaan kun eessaati kan ergame jennee ergaa hafuura qulqulluu ta'uu isaatiif hafuura xuraa'aa ta'uu isaa adda baasnee beekuun nurra jiraata jechuun barbaade. Egaa hordoftoonni kiyya biyya keessaas ta'e biyya alaa teessanii kan hordofaatti jirtan barsiisaa faarfataa Qixxeessaa Yaadataati. Kan isin hordofaatti jirtan yididiyaa YouTube'dha. Yididiyaa YouTube'n egaa gara fuulduraattis barnoota kanaaf kanneen kana fakkaatan faarulee garaagaraa qabatee gara keessanitti ni dhufa. Isinis egaa laayikii godhaati bira darbaa. Sheeriin godhina asiniin jechuun barbaada. Barumsi kun isinitti toleera yoo ta'e sirriidha, dhugaadha. Anis irraa hubadheera, baradheera kan jettan yoo ta'e barnoota akkasii hiriyoota keessaniif ergaa.
hiriyoonni keessan haa dhaga'an, haa hubatan, wal barsiisnaa, wal gorsinaa, walumaan dhaaltu mootummaa waaqayyoodhaa taana. Bakka jirtanitti nageenyi waaqayyoodhaa isiniif haa baay'atu. Araarsummaan haadha keenya qulqulleetti dubroo Maariyaam eegumsa ergamoota waaqayyoo eebbaa fayyaan raajota isaa duuka bu'oota isaa suuqni wareegamtoota isaatii hunduma keenya irra oolee kan bulee nuuf haa ta'u. Bakka jirtanitti ayyaanni waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Nagaadhaan tura.